Faayitiin kaleessa Itoophiyaatti akka Itoophiyaatti yeroo jalqabaatiif ta'e kan Niqit Illiinaadhaa fi Joonii wajjin gaggeeffamaa ture. Faayitiin sun haqameera. Injifannoon Joon kan jennee duraan turre Joon injifannoo malee bahee jira. Kan biraatis gurbaanis baay'ee takka miidhamuudhaan narviin duddubbee tuqame mana hakimaa Xuqur Ambassaa jira. አሸነፈ በሚለው ዙሪያ ላይ እሱ የወሰደው እርምጃ ያደረገው ነገር ብዙዎቹን እያነጋገረ ይገኛል። Bal'ina oduu kanaa kaa fuuldura irratti dudduba irratti isiniif taatana jechuudha. Kuni cuunfaa oduuti. Gama biraatiin namtichi lammii biyya Sooriyaa kun akka maleetti lammiilee Sooriyaa kumaatamaan lafarraa xarage mana murtiitiif dhiyaate. Namtichi kun eenyu akkamitti ajjeesee maalii qabamee eessa dhokotee ture boodarraan isiniif kaa jechuudha. Kan lammataa gurbaan eeggadda barbaadaa turre Yamanii itti keessatti maraatee ture miidhaa sammuutiin tuqame maatii isaa barbaadaa turre argannee jirra. Wantoota isa barbaachisuu fi maaliif akka maraatee akkam gochuu deemna gara biyyaa galchuu deemna immoo maali waan jedhu boodarra qabadhee isin dhiyaata. Gama biraatiin kabajamtoota keenya egaa Joon Daani'el birrii miiliyoona tokko qabsiisee ture birrii sana laqam godhee hin kaffalu jechuudhaan kaadee jira. Akkasii isiniin jedha kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya warroonni gara miidiyaa keenya yookaan Big Show YouTube channel dhuftan baga nagaan dhuftan jedha. Kan warroonni duraan nu hordofaa turtan laayikii tokko hin irraanfatina. Warroonni immoo nu hordofaan turre adda kaaftanii manni kun mana keessanii laayik gochuu subscribe gochuu hin irraanfatina. Yaada keessan wantoota sirreeffamuu qaba jettanii sirraa yaaddan koomentii jala kaa'uudhaan yaada keessan nuti yeroo mara ni fudhanna hojiirrallee ni oolchina isin jechuu barbaada. Gama biraatiin egaa mata duree keenya yookaan qabxii keenya jalqabaatiin yoo walitti deebinu Joon Daani'el osoo hin taane kan inni irraa kaasu dhimma ijoollee lammaan Joonii fi Niqit Illiinaati. Niqit Illiinaan jarri kun lammaan ji'oota lamaa ol wal falmaa turan, wal arrabsaa turan, jechoota garaagaraa walitti darbataa turan. እንደምታሸንፈው ይመስላል። ቅድም ቦሌ የሆነ ምሳ እየበላው ህፃናት ልጆች Booda ragaa akkuma jedhame guyyaan faayitii ka'ee faayitiin yeroo ga'u sanatti gurbaan Niqit Illiinaa jedhamu kun sa'aatii sekendii muraasa keessatti sekendii 60 osoo hin guutiin kufuu isaa danda'ee jira jechuudha. Akka inni kufeef akkamitti kufe gurbaan inni duraanii sun muuxannoo baadhee jechuudha. Maaliif akkamitti seera faayitii addunyaas kilaafee jira jedhamaa jira. Maaliif yoo ta'e dudubba kanaan nama dha'uun yakkaa dogongoraa. Sirna faayitii keessatti dudubbaan hin dha'amu. Fuuldura kanaa fi kana malee bakki kun narbiidha waan ta'eef miidhaa sammuu maraachuu qaxxiranii deemuu dadhabuu inumayyuu kana bira darbee hanga lubbuun isaa dabru ni dhaqqabaa jedhamaa jira. Faayitiin kun egaa haqamuun isaa waan hin oolle seeraan ala ammaasis gurbaan baay'ee xiqqaadha. Baay'ee nama dadhabaadha. Qalbii ijoollummaa itti jira yaani. Ijoollummaa itti jira reefuma lafaa ol ka'e. Akka jedhetti inni yuutuubii irra ilaalee kan leenji'aa ture malee mana barumsaa takka itti dhaqee leenji'ee hin beeku. Ispoortii baradhee hin beeku jedhee boodarra yoo dhageettan gisee bahu jechuudha. Baay'ee takka nama dhiba jechuudha. Haalli jiru. Joon Daani'el batak jedhee nama Joonii fi Niqit Illiinaa jidduudhaan Niqit Illiinaan ni injifata. Niqit Illiinaan ni injifata jedhee birrii miiliyoona qabsiise. Booda namoonni hedduun qabsiisan isaa waliin. Booda gurbaan akka seeneen bitaatti gisee jallatu maal jedhe beektani Joon Daani'el best of 3 dha jedhe. Best of 3 dha jedhe Joon Daani'el miliqa jechuudha. Booda fidi birrii hangoo gidee jedhee dhufu ani sin agarree sin beeku eessa ta'uu galle jedheen. Viidiyoo ankee nagarree jedheen. Ati viidiyoo ati postotte nagarree. An viidiyoo kun postotte ilaa ammaatti nama asabte na jira godhe nagarree. Viidiyoo ati posti goote nagarree jedheen. Inkaadi. Inkaadi kuba. Baka kaade wallahi. Birrii miiliyoona tokko taphataa abbaa jechuudha. Ayi. Miiliyoona tokko har'a jedhee har'a yaadama hin danda'amu. Nata birrii jedheen jechuudha. Gama biraatiin namticha kana agartanii miti. Namtichi kun jeneraala ture. Bifti isaa kana ture turaanii. Lammii Sooriyaati. Bashaar Asad caalaa aangoo qaba ture. Aangoo jabaa qaba ture. Lammiilee Sooriyaa kana kumaatamaan rashanee booda mootummachi dhiisee baqate. Gizee mootummachi dhiisee baqatu isa baasa dhaqree. Lafa mana jalaa hedduu bagga hedduutti ijaarratee jira. Booda lafa mana jalaa kanatu na baasa jedhee achi galee jechuudha. Booda tokkomame. Waan ajaa'iba sin ta'u namtichi kun lammiilee Sooriyaa qofa miti kan inni fite ilmoo isaa takka ajjeesee jira. Gudeedee sanuu fira isaatis hedduu fixee jira. Amma booda guyyaan gaa addunyaa dawwaara jedhanii
kaleesii har'an ta'u qabamee shappee seenee jiru. Shappee seenee amma lammiileen Sooriyaa bifa kanaan bahaniiti nuuf ajjeefamuu fuuldura keenya duratti nuuf saqqalamuu jalaa jiran. Isin galee waan ajaa'iba nama ta'u odeeffannoo keenya biraatiin gurbaan namtichi suuraa asirratti agartan kun Toomaas jedhama. Toomaas egaa miidiyaa kanarratti joota muraasa dura beekna ture gaafa beekinii fi wantiyyaan waloodhaan baga daffartee jedheen intala shamaraa takka baga daffartee jedheen sanaan booda sammuu keenya nu jeeqa jechuudha akkamitti intala shamaraa takkaanii baga daffarte jedhee akka jedhe jennee sanaan booda itti rifannee tuma dhiifne isinis boossee sanaan booda utuu guyyaa shan hin gahin dudubbaan kufe. Mataa duubaan kufee mataan dho'ee dhibee biraa qaba qaama keessaa dhibeen maqaa isaa dubbachuun barbaanne dhibeen sun itti jabaatee du'e jechuudha. Du'e inni duraa gebboo naannaa kana inni amma gebmoo naannaa jedha. Nama takka miitee jiraachuun hin danda'amu obboleessa. Lubbuun isaa dabre jechuudha amma ijoollee dubaraa babbareedduu sadii qaba. Utuu jarree akkamattuu karaa rabbii isaa deemee jira jechuudha. Gama biraatiin kabajamtoota jaalatamtoota keenya kan gurbaa asirratti agartan kana Abdee jedhama. Biyya Yaman keessatti miidhamee ture sammuu tuqamee ture araba birii dhawwatti ta'e Oromoo rukutte ta'e hin beekamne haalli Yaman gaanaan sodaachisa jireenyi biyya Yaman gaafa Saawudii dhufnee sin rakkannaa gaafa Yaman jirrus yoom Saawudii keenya jennee rakkanna jechuudha cinqatiin mataa bahee gurbaan ijoollee ganda keenyaati ijoollee Jimmaa aanaa sattamaati miidhamee rakkataa ture dhengada takka asirratti fidee posti godhee jira ranuu barbaada jedhee booda alhamdulillahi rabbil alamin amma maatiin isaa argamee jira obboleeyyan isaa argamanii jiran tokkummaa miidiyaan hagalotoomu isatu viidiyoo hojjetee argame jechuudha gara yuutuubiitiin dhengada nama 9,000 akkas tulaale gaafani dhufee gadhiisee wanni ta'u jechuudha amma furmaata argatee jira furmaanni kun amma inni argamee jira ijoollee bira dhaqee jira mee gurbaa kanaa biyya galchinaadha yookiin yaala barbaadu yaala Yamanitti yaala argachuu hin danda'u maaliif namni akka haadhaaf abbaatti nama ga'u hin jiru biyyatti silaa galee fayyuu malaayi biyyatti silaa galee ruqaan itti qaraamee jedhee fayyuu malaa sammuu isaa kana eeguudhaaf biyya galee akka carraatti yoo dawwaa argate namni yeroo takka yeroo maraate normaalitti hin deebi'u beektaa akka inni normaan ta'ee jiraatuuf qabeenya illee waa xiqqoo isa barbaachisa yoo karaa tokkummaa miidiyaatiin laayiviin banamee gargaarsi kan guuramuu ta'e waan qabdan anillee dhaqee irratti hirmaadhaa isinillee dhuftanii irratti hirmaatan jechuudha. Isin galee maaliif waa lamaaf isin barbaanna tokkoffaa gurbaa kanaa biyya waa sadiif isin barbaanna soorii tokkoffaa gurbaa kana biyya galchuu gargaarsa barbaada lammaffaa hikiminnaa isaa gargaarsa barbaada sadaffata immoo akka inni fayyaa isaatti sabbatuuf wanta wayii waan akka suuqii yookaan waan akka bajaajii wayii harka kaa'uun dirqama taa'aa isiniin jechuu barbaada kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya wanti nuti qabadhee hara dhiyaadhee kana fakkaataa galatoomaa isiniin jecha goroonni subscribe gochuun irraa hanga dhumsa kan kanatti horiin hordoftan thank you very much isiniin jecha qophiin keenya xumuramee jira let's go